Lama fa gubbo Alexif te fakkaatu ta Alexi kennitu sin keessummeessu. Sin keessummeessu jechuudha. Nama gubbo kennitu sin keessummeessu biloo kof jedhaa si godhu. Namni natti si qeera. Inni kun illee tarii sirraa'uu danda'a. Qoy Mubaarak. Mubaarak. Guyyaa laman immoo namarraa firii caatii fudhadhee fide gaa. Itti beekanuu bisa'u. Ma naman barannetti citii kee himuun kana barrakkoonsa. Utuu namni barate si awwaala beektaa citii kee siif awwaala. Amma ishee deebisee jedha. Sababoota mubee ergaadha kun. Dhimma keessa hirkatti qabaan jiru mubee. Mubee dhimma keessa hirkatti qabaan jiru. Qoy bee warra immoo bee kun gaafa dhabannaati saatiin qabnu. Maaliif naannaa joo? Niitorkiidha. Mubee niitorkii sirreessa. Burqaan irbaatan nyaatu. Nakaa'u. Okay, irran deebi amma Mubaarak niitorkii sirreessutti. Amma Mubaarak niitorkii sirreessutti. Qaamni kamuu natti siqeef maallaqa keetti kenniteetti gaafatamaa miti. An tokkummaatti siqaa. Attaa Mubaarak musammaa kun wajjira miti. Ani itti gaafatamaa miti. Eenyunu na biratti argitee Aleksi dhugaa keetiin aan jedhee Mubaarak dhugaa keetiin aan jedhee nama na biratti argitee dhadheetti kennite ani ittiin gaafatamu sillee hin beeku. Nama duraan beektu namu amanatutti maallaqa kee kennan. Ana biraa kottuu fudhuu deem nama siin hin jenne an piroomoshina nama tokkoon hojjenne. Ilaa irra deebi'ee sitti hima. Nama ofii amantu nama booda galaafachuu dandeessutti kennadhu. Kanaan ala an namaa beeksisan hojjenne maqaa koo da'oo godhattee namatti irratti maallaqa kee hin kennin. Kana irra cimsee sitti hima jechuudha kan. Akkas inshaallah itti fayyadamte itti fayyadam yoo raxxee nyaachifte immoo ani hin beeku Mubaarak dhimmicha goorabu Mubaarak. Gaafate eenyuutti dallaalaa Dubaay keessa. Na gaafatamee beeka Aleksi kun. Ani hin beeku karaa rabbi si baasee hin bahin jedheen an dallaala Dubaay nama nuun jedheen. Na gaafatamee beeka wallaahi billaahi. Hin kennu hin jedheen. Hin beeku an ilaalaa ibiddatti sin oofu hin jedheen. Hin gubanne. Namnumti na himatee moo waacoo walitti. Wallaahi billaahi hiriyaan kee namni natti siqu na gaafannaan dabarsee sin kennu. Yoo feeti ofii keetii janajjanadhuuti deeman utuu ilaalu dhaqi nyaata meedhee sin ergu hiriyaa kiyya didee jirutu jira. Hiriyaa kiyya sana manatti dhiyaatu. Hiriyaa miidiyaatti garuu. Ishi nama waala hojjetu ama namaan eenyu si biratti. Galatoomaa warri koppiliin godhaartan aannan jiraati. Alex. Tokkotu jira. Namna waala hojjetu beeksisa tokkoon hojjedhutu jira. Qoy mubeel tokko. Bilbila lama baadhatee deema. Yeroo hedduu. Ajeessanii gara barbaadeen ergatu uummanni abbaan barbaadde hojjedhu gaafa nyaatte garuu dhuftee himatamta allaqe. Dhumate. Amantee ijoo maaltu ta'e Wi-Fi baneen dadhabe warri immoo fayyadamtan anan malee fan buufadhe maa inni kun. Ela amma reebsirraa alaanii Turkiin. Abadan. Eski forward godhi meena irratti. Baqa. Kanaaf mana irraa kaasi rabbii jedhi. Qoy. Mute. Qoya mute qabadha. Eenyuun nyaasa Aleksi koo mute qabadhume. Eshi sagalee maal? Sagalee ragaa muleeratti dhiyaate. Eje mukaan immoo gaafas ta'e maal kan jalaa taa'ee beekamu si'eetti. Ilaa kanaaf akkasitti nagaa kaatishee kun achiin baasiidhaan baay'atti kenne. Isii chaantisee rabeetta birrii gootanaa dabarsee hin jaane. Saafini beekumsa jechuudha. Maqaan kee Jamuudha? Teeruudhaan isin godhachuu akkasi ba'aan jiraarreeffam ba'uutumiti. Kanaaf mana irraa kaasi rabbiif jedhi narraa kaasi jennu ko waadaan keenya akkasii maa jennu
mulee dhiifamaa wajjin sagaleen kun guutummaan guutuutti kan keetiin jedhan waa tokko yaada ummataa yaada jinnii yaada jaataa nuti maafi muduraa si kaase lakkii bomulee koo dhiifama naa godhi wallaahi keeti kakadheen du'aa godhoo ala koy koy ana jedhe miti No mulee keeti sagaleen. Annan kaffala malee mulee keeti. Sagaleen keeti mulee. Maallaqa sirraa kaffala. Gameera Mubaarak dhaggeeffatu. Sirraa kaffala maallaqa keeti. Sagaleen keeti. Maallaqaa fi miti. Maallaqaa fi miti. No sagaleen ilaal waa walii gal. Maallaqaa fi miti. Maallaqaa Nan kaffala. Yoo kaffalu ta'e nan kaffala malee sagaleen keeti. sagaleen kan kooti miti annan kaffala anu. Nan kaffala. Annan kaffala malee sagaleen keeti obboleessoo. No an sirraan kaffala malee sagaleen ammaa keeti. Sirraan kaffala garuu an dhugaan jabsu. Dhugaan dabsu. Sagaleen keeti oo kan maallaqaan gaafadha malee sirraan kaffala qoy dhaggeeffadhu. Maallaqa natu sirraa kaffala. Oo kaffalu ta'e malee sagalee waa akkatiin keetuma sagalee. Sagaleen keetuma. Garuu maallaqa akkaataa maallaqaa immoo ganaa barraa yoo sirraa kaffalu ta'e akka saayiba kiyyaatti natti hixxeetta waan ta'eef dabarsees. Maallaqicha akkaataan isaanii. Qoy kan barraa isa baruuf deemaa jirra. Isa baruuf deemaa jirra yaa. Mubaarak adeemsa keetti fufii sagaleen kan saatii ragaa jiru waan dabalataa waan fiddu fidi Mubaarak. sagaleen kan biraas jira elaa waa tokko jira la ana caala dhaggeeffadha birrii inni amma karaa jiru yookiin immoo birrii amma jarri wal karaa walii mataa jiranu birrii bucuudha dhaggeeffadha maal 500 birriin dhuftee nuyi nattee naan ijoolleen akkas akka koy abdii dedoo natte ergaa mesenjeraan ergaa abdii dedoo yeroo ijoolleen dhuftee nuyi mattu yeroo dhuftee ijoolleen Toofiqiin buusaa abdii deebisaa darbi mooditarii toofiqiin darbii abdii deebisee akka garuu afaaniin darbiin. Toofiqiin na buusa. Okay Mubaarakatti keessummee seemee manni ni turkiin naan bulaan jiru. Nuun deemi Mubaarak. Ishi dhaggeeffadha. Rabbi dhugaa nu haa deebisu obboleessa koo mulee dhiifama naa godhi haga ijoollee Mubaarakumti hattuudha naan jedhanuttan mudhii koo hidhadhee kunoo iluudha namni jalqaba gastiirra jiru. Shiira minaamin anaan hin jedhin dhiifamaa wajjin sin jaalladha sin kabaja. Ati nama hattuu koo naaf hiisaa jiru. Si galee? Ani asirra taa'ee mucaadhaan afaan qabachiifnaan Mubaarakumti hattuudhaan jedhame hadda. Yeroo jalqabaati jechuudha. Mulee ayaa dargin dhaggeeffadhu. Kanaa jennaani yoo dhiqqa kara jaalalaatiin yoo dhiqqa kara jaalalaatiin dhaggeeffadhu gaa. Gaafan dhufee asirratti hatee qabame mulee amaanaa rabbi hundi keessaniyyuu ija kootti himaa yookiin immoo waan jiru natti himaa deebi'aan deddeeffata. Sagaleen kun kan koomiti isatti jetteefi dhiifama guddaan irraa ta'e wallaahi kabaja guddaan si qabaa silas balaan buusaa ture sababii keetii baxaan ture namoonni kun diyyuu kan dhufe iyya kooti natti fakkaata iyyee uuu jedhee nataa jaba uummanni muree adallam jennaan mucaan ofan ajjeesa jennaan sodaadhee wallaahi barakiinaan dhugaa jettee naan lakki giiftii koo dhiifama jedheen harka keessaa fudhe amma immoo erganatti ergame sagalechi kuni dhibbaan dhibbatti sagalee keeti garuu jaalalaan ta'uu danda'a jedhe tokkummaan sila karaa sii kaaradha yoo kara biraatiin itti aartee jaalala wal jaallattanii dhaggeeffadhu obboleessa keenyaatis anuunni warra qabu janaan jira jaalala cofi barii gara ulwaa laata ko zayitii Mubaarak maalitti am? zayitii mataatti nama citta qaba cofi barii narra kanaa jennaan yoo waan jiraates waajjira jenneeyyi dubbanna malee aarii qabaachuu dandeessa. Jaallataa jala jalaalattee aarii irraa qabaachuu dandeessa. Sin beeku kan iyyuu nan jedhamu gaafan ka'e. Uuma jiru yoo wanta akkasii jiraatte dogoggoraan isirraa waqatii ta'eefi eeyyee wal jaallanna turre rakkoo karaati jira miti bakka baaraadaa qaanqaa asi jala jettu. Sagaleen kun immoo wallaahi yoo samii ba'e yoo qabrii gale mulee obboleessa koo kanaan baay'ee kabaju keetiin harraa fudhu. Amma kan biraan sii fidaara sagalee kilirte. Kee ta'uu abdii dedoo eessa jirta mesenjeraan ergii sagalee mesenjeraa. Sagalee kan biraan qaba ammas. Naa obsa. Namni yeroo walitti aaree waliin beeknu uuma jiru garuu. Alex audio deebiin jira Alexoo. Mana nuti kennee jirta boo nuti qaban. Audio deebiin jira natti maa. Audio deebitee ta'ee abshirii mul'atu nan beeka mudhiidhaa kan qullaa mana keessa deemta.
لا إله إلا الله أكاد قول لها يمتون بيكان إيشي أجي فتاليس Hojii kun hin jiru maa'inni yoomnatti galte kana ingatti yaadde barkuun jira meela. مولي خلا مالجد مولي Hojii kun hin jiru maa'inni yoomnatti galte kana ingatti yaadde barkuun jira. لغانا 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 ما أليكس ما فيديو بابتن أليكس أما نبلس أليكس إجا تبغاسي أكبر ده تقولي زيوان بيه نمسك كلي سوال لالو نندا Kan biraan jiru. ساديسيني في دارك جبنا إيش ورا قلبي لك جبنا ورا جلاس ورا الراس جبنا توكوفا سكالي توكوفا Hojii kun hin jiru maa'inni yoomnatti galte kana ingatti yaadde barkuun jira meela. توكو سيني أدبا ودي سودان داكوني سكالي لما فا Hojii kun immoo gaafas jedhee maal kan jalaataa tajaajila eegalee seensiisuuti. Isaa kanaaf akkasiin nagaa kaatishee wiiki kun achiin baasiidhaan ba'aa irratti kenne isii caamsisee raga'itti agarree goodanaa dabarsee deemuudhaan sabni deemuudha jechuudha ta'eedhaan seenjiree ishee yaa akkasii ba'aan bira reeffan boofumichi. اوكي Kanaaf manarraa kaas rabbiif jedhi narraa kaas jedhamu waadaan keenya akkasii naa jedhamu. فينيش سكالي سدي مال وال ربنا كان نمبلشين سنة سايو كان سات Mana wajji fitadhu malee sagaleen kun Yaa guutummaa sabaa na guutuu dhageessu Aleksoo yeroo tokko caraanaa kennaan turkiin na jeeqee mube wanti isin kakattan hin jiru. Sagaleen obboleessa kiyya mulee dhiifama nu godhii mataarra nu jirta. Sagaleen keetuma mataarra nu jirta. Si jaallachuun akka jirutti ta'e haqa dhoksuun hin danda'amtu. Ila an adeemsa tokko sitti hima. Akkaataan adeemsaa tarii dogoggora ta'uu danda'a akkaataan deemsa keetii. Mucaa kana maalumaafuu faana haasofteetta wallahi nagaan na olchee nan bulchiin faana haasofteetta hin beeku hin jedhin. Laal qaama seeraa yoo qaama seeraa taates akka qaama seeraa tokkoffaati akka namni sirraa waan tokko fitadhu tokkummaa namni biraan haaseenaa innatti fitattee kaatee waan haasoon qaba fidadhu. hayyee oo sagaleen kiyya jiraate hin kaadin namni illee akkasi taazzabu godha akkasi mazzanu godha sagaleen kun rakkoo kana kanaa waliin haasofneerraa walii galuu hin dandeenye sababa kanaa kana ta'e reedhi malee guutummaatti hin beeku yoo jetta ta'e namni illee si taazzaba ani illee akka hiriyaa kee dhiyeenya wal barree tokkotti akkan si taazzabuuf karaa saaxa jechuudha edaa nama akkanaati akkan jedhee miizanarra si kaa'uuf godhaa jirta jechuudha kun beekamaa shakkuma hin qabu namni wallaalaan akkamiirra dhufee sagalee kee dhaggeeffate kana hin beekaa jechuudha ana faana immoo yeroo hedduu turteetta asirra dhufaa jirtaa jechuudha akkaataan itti maallaqa kana fuute akka fedhe ta'u nuti hin beeknu rabbitu beekaa garuu mucaa kana hin beeku natti jedhaa jirtu cubbuun utuu amma nu hin beeknu jechuu dandeessa dhaggeeffadhu amma hin beeknu dhaggeeffadhu kana ficcisiisi amma hin beeku jennaani keessa keenyatti fudhannee isat hin beeku jettoo callimne illee keessi keenya si beekaadhuma of taazabsiisu ta'e hangama kiyyaanii dhugaasitti meekee maallaqa sirraa kaffalaan siin jedhan mallee irra deebisee birriin kun birrii baay'ee xiqqoodha 60,000 jechuun baay'ee birrii baay'ee xiqqoodha nu biratti na biratti xiqqoodha maaliifi nama miileenaan dhufee na biratti matamutu jira waan ta'eef wanta xiqqoodha jedhu nama miileena 2 dhabee bo'utu jira waan ta'eef nama 500,000 dhabee na biratti dhufee bo'utu jira waan ta'eef ani niyyee
maallaqni kun xiqqoodha jedha malee maallaqni xiqqaattee fi miti. Nama 1,400 dhabee boo'uti jira kan carraa dhabe jechuudha. Kanaafaniin xiqqoodha jedha malee mucaan kun hojjetteen finnee lakki lafaa argattee xiqqoodha jechuu barbaadee miti jechuu barbaadeeti. Mulee wanna namaanaatitti kenna du'an obboleessa kiyyaa ammallee kabaja sii qabaa. Intala hin beeku hin jedhin. Majammaraa'u intaluma hin beeku hin jedhin. Intala kana faana hariiroo qabdaa ijoollee isa wal arrabsuu giruudha. Aan akka obboleessa tokkootti baay'ee. Ayyee dubbadha. Dubbadha yee. Dubbadhu dongooroon. Dubbadha yee. Sitti kenneera dongooroo maa hiyyam. Sitti kenneera. Maaliif yaa Obboleessa koo yookiin dubbadhaa yookiin dubbanna dhiifama guddaa mataarra nu jirtu. Booda amma Aaruun gaara. obboleessa kiyya. Aaruun obsi mataarra nu jirtaa Mubaarik dubbatu. Qoy seera kabachiisa yeroo tokko. Atis miliitariidha. Ilaa Aaruun yeroo tokko waan sirreessa. Waan sirreessa. Obsi mule waan sirreessa. Obsi mule. Aaruun mataarra nu jirtaa. Raayyaa ittisa biyyaati yookaan humna addaa ta'uu dandeessa jechuudha gaati. Simbeekaa jechuu barbaadeeti. Ati kabajumaan nuutaa ibada afaanillee Mubaarikumatti naa dhiisaan hojiirra hin jiraafanii Mubaarik wanna namaanaatti kennadhu dhugaa sitti mul'atu tokko akkana jalaan sharamne amma firii ta'utti. Dhugaa wanti dhufu hin jiru bakka kaan samaa gadi bu'u hin jiru dhugaarra dhaabbadhuuti dubbii keetti fufii siif kennina jechuu barbaadeetani. Itti fufi mubee sii kenninee carraa miutirreerta irra fi muunamichi.